duuteetti ajjeefamteetti amma dhumaatti biraan hafu jechuudha. Dhimma biraa hafuu miti. Baay'ee nama gaddisiisa. Osoo giiftara ta'anii ijoolleen mana madaam jiran kun osoo giiftara yookiin immoo waan namaa kennu yaani giiftii namaa kennu ta'anii hundatu irraa dubbata. Dhimmi kun immoo dhimma obboleettii keenya duute sanaa qofa osoo hin taane dhimma dubartoota biyya Arabaa keessatti ለነሱ የነሱንም ፎቶ መስጠት ነው እንለጥፈዋ ፎቶአቸውን ሳውዲ እነሱም እንዲያዙ እንዴ ከሊባ ጋር ስምምነት ድርድር የለም አይገርምክም ከአረቡ ጋር ተነጋግረው ከሚዲያ ላይ ነው ብሩ ማንንም ያዋጣል እየጠየቅነው ነው ያህል ይሰጡናል ብለው እነሱ ናቸው አረቡን ራሱ ልጅቷን እንዳትለቅ ያሉት ተመካክረው ቢዝነስ ሊሰሩብን ህዝቡ ላይ ሊባ ሁላ 5000 ድርሃም ባንዴ ሲገባላቸው አረረ አሉ ጣማቸው 5000 ሪያል ባንዴ ይሰጣ ህዝብ 50000 ሪያል ቢሰጥ ደግሞ በሰዓታት ይሰጣል ብለው ደፋሮች ህዝቡን ሞኝ ያደረጉት እንዴ መጀመሪያውኑ ፖሊስ መጥራት ፖሊስ ጋር መደወል እንጂ ከእንደዚህ አይነት ሰዎች ጋር መደራደር ይሄ ለነሱ ቢዝነሳቸው ነው ተይዞ 5000 ይመልስ መጀመሪያ ነበር እንጂ ለመስጠት አሁን ብርማ አንድ ልጅቷን ይለቃታል እንጂ አሁን ፖሊስ ሲባል ልጅቷን ይለቃታል እንጂ ብሩን እንኳን አይመልስም ማሬ ረቢ ሲኛችሲን ወላሂ ላዝም ኢልሞ ሸመራ rakkoo keessa jirtu rakkoo keessaan baasettee geessitee gurgurattee nyaatti rabbiin dacheen isaas hin baatin wallaahi halaadamu mee miskiina rabbii isinuu rakkoo keessaa baate akkamitti geessite rakkoo keessa geessitee gurguratti kun wallaahi billaahi muzammil jechuun kafaraadha muzammil kuni nama seetan miti isin wallaahi mucaa amantii hin qabne mucaa rabbiin sodaan beenne mucaa baaramaadha mucaan kun rabbiin birrinni shirataa ite irraa nyaataaru kana rabbi san nyaachisin wallaahi laazim haramni isa jala jirru hin beekne haala arabaa tokko haramni waan ittifaaqaa walii galeen alatti wanti siin namatti dabaltu tokko illee hin jiru maa sawaaka mushaawara wayii uduudarraa fidaatti isitti fakkaate moo as keessa fuudhanii bakka ቤተሰብ እንዴት ናችሁ? ሰላማችሁ ይብዛን። ላይክ ሼር ሰብስክራይብ አድርጉ። በሳውዲ አረቢያ ውስጥ እንግዲህ እህቶቻችን እያለቁን ያሉት እቺ የምታዩት ምስኪንም እህታችን ገጠር ደማም ውስጥ ትሰራለች። እየሰራች ባለችበት ሰዓት እንግዲህ አረቡ ያሰቃያታል ማለት ነው። ይወትሽን እጥቅሻለሁ እያለ እንዲሁም ገጀራ ይዞ ጎራዴ ይዞ በዚህ ነው እንትን የምልሽ የዚህ ሀገር መንግስት እሱ እንኳን ቢመጣ አላስጥልሽም እንደሚያስጥልሽ እያለ እሷ ላይቭ ከፍታ ላይቭ ላይ ቁጭ ብላ እያሳየች ነበር ቪዲዮ እንዳታጠፊ ብለው ወደ 10000 ወደ 20000 ሰዎች ደርሰው ነበር ማለት ነው ላይቭ ላይ ትላንትና ከዛም ያን ሁሉ ነገር ሲያሰቃያት እያለቀሰች እያነባች እንደምታዋት አንድ ልጅ እዚህ ጋር ሙዘምቢል የሚባለው ልጅ እኔ አረብ ልክላታለሁኝ 5000 ሪያል ክፈሉ አለ እሺ ተብሎ በ5000 ሪያል ከዛ ቤት እንድትወጣ ተደረገ ህይወቷ እንዲተርፍ ልክ ከወጣች በኋላ ደግሞ 80000 ሪያል አምጡ አለ 70 ሪያል አምጡ 70 ሪያል ካላመጣ እቺን ልጅ አለቅም አለ አሁን ደግሞ ሙባረክ እንግዲህ መግቢያ ላይ እንደሰማችሁ ተገላለች ሞታለች እያለ ነው በጣም ነው የሚያሳዝነው ሀበሻ ራሱ ሀበሻን እየበላ ነው እንግዲህ እቺን ልጅ ህይወት አተረፈን ብለው ለገንዘብ ብለው ተደራድረው ስቃ ውስጥ በጣም መታሳዝን በጣም ትንሽ ልጅ ናት ያሳዝናል እንግዲህ ሞታለች የተባለ ነው ሙባረክ ነው ያለ እውነት ይሁን ውሸት ይሁን አይታወቅም ያው እሱ ስላለ ነው ማለት ነው ተገላለች የተባለ ነው እነዚህ ልጆች መያዝ አለባቸው ሀቢባ ቤትም እንደሰማችሁት እንግዲህ እዛም ገብተዋል ሁላችንም ድምጽ እንሆን በህይወት ካለች ልጅ በህይወት እንድትወጣ እነዛም እንዲያዙ ሙታም ከሆነ ምንም ከሆነ እነዛ ልጆች ግን በጣም ነው ልብ የሚሰብረው በጣም ነው እንጀቴን ይበላችኝ ትንሽ የህፃን ልጅ እና ሳውዲ ወይ መዘጋት አለበት በየቀኑ እህቶቻችን ሳውዲ አረቢያ እየሞቱ ነው ያሉት ፍትህ በሉ ድምጽ ሆኖ እባካችሁ ሳውዲ አረቢያ ላሉ የመዳም ቅመሞች ድምጽ ሆኖ ማለት ነው ያሳዝናል በጣም ነው ልብ የተሰበረ አንጀቴን ይበላችኝ በቃ ከሚባለው በላይ ማለት ነው ድምጽ ነው ኦሮምኛ የምትሰሙ ደግሞ ስሟት
በጣም በጭንቅ ውስጥ ነው የነበረችው እች ልጅ። ይዞ ገጀራውን ይዞ እያሳየ አየሽ፣ በዚህ ነው ቆራረጠሽ፣ በዚህ ነው ህይወትሽ የሚነጥቀው እያላት ብቻ በጣም ያማል። በዛ ላይ የእኛ ጭካኔ ከዛ አወጣን ብለው ወዲያውኑ ከዛ ወዛው ለማውጣት 5000 ሪያል አዋጡ ልጆች እሺ ተብሎ ወጣች። ከወጣች በኋላ ደግሞ 70,000 ካልሰጣችሁ ብሎ ልጅቷን አፍነዋል። አሁን ደግሞ ልጅቷ ህይወቷ አልፏል እየተባለ ነው። እንግዲህ ብቻ አላቅም። እኔም ሙባረክ እንደዛ ብሎ ስለሰራ ነው እንጂ ሞታለች ስላለ ነው እንጂ እኔ መሞቷን እውነተኛ መሆኔን አላቅም። ማለት አበሾች ስለሆኑ ለምንድን ነው ህይወቷን የሚነጥቋት? ቢያንስ ገንዘቡን ወስደው ልጅቷን ይልቀቋት። ምን ያክል እንደተጨካከን ተመልከቱ። أمة السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. بدون بايمة بقى ربنا قاعد سفيد دقيقة فدام أكاس ما شاء الله. أما أركتني مري أما وري مجتي اسمه في مزمل مجتي نعتني لك مستان جتكون وقتنا أركتني مري ولو ما قالت يا أما وانا جتشو بربا Tiama wanni jechuu barbaad. Nagaa wallahi alhamdulillah. Gaa'ummaan siif jecha wal fixaa jira. Ati irra caala baga lubbuun jiraatte waan uummata kana tokkoomsu uummata kana wannoo godhu dubbadhu. Okay, asumaaniin gaafii ana. Addunyaa kanarratti hundi yoo atama beekamtee argachuuf illee taate rakkina malee kan akkasuma godhee ooyii beekamtee ooyii shawwaduu wayii miti isinii galee. Muzambiliin yoo ta'e immoo wanti narra ga'e tokko ittiin jiru garuu aramni achi na fuudhee bakka sanatti si deebisamoo naan jedhe hanga birriin galuttu meeroo obboleessi kee naan jedhe. Fakkeenyaaf nama maatii gaariillee qabu miti isinii galu obboleessi koo isa hidheeni jennaan achi booddee halkan guutuu arabii itti haasaa ture. Halkan guutuu rafiitii irraa nakaasee bakka sanatti si deebisamoo nama maallaqa si gashuutu jiramoo naan jedhe balaa buusaa ture. Achumaan muzeetti himee muzeetti iyyuu bira dhaabbatee hanqaan isatti siifin erga an obboleettii isiiti anaan gaafata bakkeetti hin gatiin jedheen gadin si baasa naan jedhe aramni na dhufee na fuudhe jechuudha. Maallaqa naan kennitu taanaan jedhe jechuudha. Aramnis dalagaa isaatiif malee wayii fira kooditi. Waan silkee irra qaba. Muzeenis wanti inni balleessa tokko hin jiru. Nu ajandaa dheereffachuuf miti. Tokkoffaa lubbuun kophaa utti gammadee malee na dhukkubee nan muzeetu kiniini kenniifiiti. Yaani marfellee ogeessiteen waan meeqatti dubbataa ture jechuudha. Wallaahi laazim dhugaa dubbachuu yoo ta'e na dhukkubee nan anuuf hin beeku. Sosan ajandaa godhattanii maal jettan? Ajandaa dheeressuuf miti. Namni immoo durfataa deema jiraata. Rakkina isaa dhoskeetti ani uffata rakkina koo dhoskeetiin jiraataa ture malee wayi ajandaa wayi fidadhee miti na beektan hundi keessaniyyuu. Kanaafiyyuu isarraallee gadi bu'aati. Yoo dhugaa Oromoo ajandaa isanii dhugaa na gargaaruu barbaadan na gargaara mana madamii keessa dalagadhee dhaggeeffadha dalagadhee Oi bakka sana natu sirraatti. Sinaan baane bakkee dalagataatu dhaggeeffadha qofa dura ittiin himatu. Yoo gargaaruu dandagargaara malee muzeen akkas godhee hin miidhee maal hin jedhina Oromoo wanti na miidhe tokko ittiin hin jiru ara barkaayyuu naggatee hin baheemi Oromoo waa tokko na miidhe. Oromoo yoo gargaaratan na gargaara yoo ajandaa immoo ajandaa hanqoo miidhametti miidhame. Ooftu mataa dubbii waan sirraa barbaannu dhageenyee jira gabaabsi. Walumaa galatti ajandaa malee uumaa namaa dhaggeeffadhu gooftu wanni muzeenis ta'e qabee jira. Nama muzeenis ta'e usmeen wanni inni na godhe hin jiru na gargaaran malee jette wanni kana booda jiru hin jiru gabaabaa. Ammaan wanni ati barbaaddu maal inni afaan Oromoo qulqulluu haasofna. Gabaabumatti gabaabsi maal barbaaddati akka intala Oromootti wanni ati barbaaddu maal? Wanni gaafatan hin jiru dhaggeeffadha isii wanni gaafatan hin jiru laalaa ila qeerroo isii gaafatan waan akkana mucattiin la gaafatan koi usme koi mucatti sirritti gabbu'aati rakkoo isii gaafadha. Arrakko wallaahi lazim mucattiin tuni rakkoo sa'aatii kana keessa jirtu yoo isinitti himte wallaahi lazim isin boochisuu danda'a. Mee afaanuma isiitiin gaafadhaa maal taate jedhaaniti isinitti himachuu dandeetti. Sanuu barbaadu. Sanuu barbaadu. Amma dubbii yeroo takka dhiifamallee naa godhaa isinirrallee hin beeku. Qeerroo asirratti yeroo takka mee gaafii ani qabu jira. Muzammil illee dabalatee usme illee dabalatee akkuma mucoo tana fiddanii hawaasa agarsiistan kana gargaarsi homaa bakuun dhaqu ima gargaaramtu mucoon tuni bakka itti gootanii bakka nama bira fiddanii yookaan uf bira iyyuu fiddanii yookaan muzee bira iyyuu fiddanii mana qaba
yoo bakka illee irraa dhabame yookaan qeerroo nuun hin fuudha jee qeerroo bira fiddanii bakka takka gatteessistanii akkuma amma gartee gammachuu hawaasni guutuun argitee rifatee fi gammadee fi jala kanaa baga baatee baga fiddanii isinillee yaanii du'aa isinii godhaa jiran kana bakka amma jirtu yoo bakkattiin amma jirtu nama birallee tahee jee ifa gootanii fi kana achi booda waa'ee gargaarsaatti dabartanoo isinirrallee hin beeku jechuu fedheen. Tole rakkoon qabu ila namoota gurguddatu ay keessa jiran isinirrallee hin beeku garuu mootuyyuu osoo ummata kanarratti waan qalbii nama cabsu waynaan jette mallaqa akaawuntii kiyyarratti walitti qabachaa ture jette waan amata tokkoo fi ji'a 9 akkana waan ta'u gizee achirraa bahu arabdicha shari'aa keessaa baasi jechaanii turre gizee sangastii gubbarratti akkuma silkiinarraa fuudhan akaawuntii kiyyallee na jalaa gubee bilbila sanillee shari'aa sanillee baasee darbee jechaa turte. Kanammoo kaani ka isinitti himatu isiidhaan waan isin natti himte isinitti himaa jira. Barila muzee bar kanaafiyyuu rakkoo isii keessa jirtullee waan isin keessa jirtullee hawaasni kunuu kaleessa rakkoo isiillee baree isinillee bartanii rifattanii fi gidee haraamiin san harka seentullee rifattanii fi hundaa gootaniif kaleessa irraa jecha. Amma immoo fuutanii bakka argitee isiillee dhidhiqattee waan kalee keessa turterraallee sibirayyuu haa ta'u rakkoommi fedhuus mee biraa ta'u fedhu qeerroo biraa ta'u san dhimma koommiti. Dhidhiqattee maal jettee as baatee gargaarsa hawaasa isiitti waan taate san hunda mana keettis haa ta'u mana nama biraattis haa ta'u yoo akkasitti as baastanii goosiftaniif illee irra afdala bakka amma teettu kanatti haalli illee haala mijataa ta'uu fi dhabuu danda'a maal jechuu ta'uu dandeessi yoo akkas gootanoo jechuu fedheeni qeerroo. Ilaa farsoo waan tokko wanni nama waan kan ishee gaafadhee fi qarqaarsa qofaa fi miti tokkoffaa Muzammilii fi Usmeelleen waan kanarraa yoo badii takkaan malatti maqaan isaanii baduun qabu ajandaa namootaa ta'uun qaban waan ta'eef Usmeef Muzammilii waan himattuu qabdannaan lakkee anomaa takkaan qabu jetti haatii ofii ragaa baate wanni nama biraa ragaa gaafatanii jiru gabaabaa. Afaan Oromoo gabaabaa asirra jirta. Ilaa ammallee waan as jala barraa jirutu jira. Afaan Oromoo qulqulluu. Muzammil dhiisi kaya gabarraa jiru. Mucayyoo amma gabaabumatti waa'ee keessanirraa anomaa jalarraan qabu waan angoonee na gargaaran jette wanni biraa wanni gaafannu hin jiru. Ammaan wanni ati hajamtuu yoo jiraate rakkoo ati qabdu yoo jiraate hawaasa bal'atu jira maaliifi nama hedduu dhaggeeffataa waan ta'eef waan kan ifaa gootu achi booda bakka isiin feete barbaaddu ana biras ta'e isin birallee ta'e bakka feete deemuu barbaaddu waan jiru ni gargaara waan ta'eef fedhii ishee ifatti absumatti uummata irratti fedha ofii nu haa ibsitu. Fedha ishee sanirra dhaabannee waan gochuu qabnu goona jechuu barbaadeetan. Yeroo na dhagaartaami. Al tokko yaada gufradhaami Oromoo maal taatan ta'uu beeksi. Yaada gufradha al tokko ila ijoollee kun lammani waan angoon wanti ni galu sabboka yoo barbaadan anaan gargaaraa malee ani tokkitti kan tun deeyyuu reeffa kon gashitanii mi'ee galgala yeroo billaan itti lukkufatamu iyyuu naabota tuutanii anaan gargaaraa malee jararraa gadi ba'u wanti nagoon hin jiru obboleessa firan qabas keessa maatii gaarii hin qabu beektan jechuudha kaniifi bar kanan mana keessa dalagee dadhabee barbaadu akka dhiiraa dalagee akka uffata dubartii uffachuu wallaallee bargatii akka dhiiraa hojiin akka dhiiraa ta'eef akka dhiiraa of godhee illee istaalii kan kootiif koomidisii kootiin dalagisaa ture garuu lammaffaa irratti immoo wanti isin jedhu yoo dandeesse na gargaara hodhiftan isa malee ijoollee gadi bu'a obboleessa kooti tun jechuun baadhee bar akka araba mana barinatti cufeen bar isa kanatti obboleessa kooti jedhanii bara tuun miseen jara keessa jiru barinatti tumame inni ragaadha kun rabbi nu arga jechuudha. Video waraabes jiranis video waraabee jechuudha. Utuun har'a inni obboleessa koo ta'uu baate tu hanga isan illee hirkaa badee aaruu dhiisee afaan jiraachuu baate eenyuun na gargaara amma dhaggeeffadha. Eenyuun na gargaara inni nu duukara singastii banattanii irraa warra jechuu malee inni bargastii irra simbu'a isayyuu gabbuustan situtti gaafatama jettuun. Argee video illee ergasi maal ta'an duuba isan nafaan cannaqame jara kun nafaan cannaqame malee waa tokko nan goone jira. Inni gargaartan Oromoo jazaan siin godhaan namaaf siin goone. Ila muzayyanii waa dubbadha. Quuftullee naa dhiiftu. Ila quuftullee naa dhiiftu. Waan quuftuun dubbatu kana nuuf galee jedha muzayyinatti. Akka biyya alatti jedhu sanii miti. Akka nullee matammaan kenna namni amma mucattiin as baatee waan kana dubbattu nama qulqulleesse jechuudha. Dhugaan isa jiru mucattiin fuula Oromoo nama meeqa duratti dubbataa jirti. Warrummaan kalee sun warrummaan mucattii tana ni gargaara jedhu sun kallattiimaan gara gargaarsatitti kunnee haala mijeessinee fi bakkee isii ta'uu goonee fi kunoo akka ijoolleen kun hin miidhin akka ijoolleen kun farqii tokko ittiin qabatin ifatti dubbataa jirti. Amma isillee haasofsiisurra ani kallattiin odoo kaayamee
gara mucattii tan itti gargaarree bakka goonuu fi wayyu karaan gabaaban kanuma wayyu muzayyan. Tole sunillee bareeda mucattiin jalqaba bootaa godhattu bakka haa argattu sanbooda gargaarsas tahee haala kamiinuu gartee itti deemamee. Kanuma kan jedhe kunoo karaan bareedaan kana nuundaa ka walii galchullee kana maaliif jennaani akka hawaasni illee qalbii takka yaada isii kanatti deebi'ee garsii godhuuf abdii qabna. Maaliif jennaani quuftuu teenya kanumaafuu namni hunduu sibira dhaabbata. Ammaaf irra guddaan ammoo bakka gaarii geessee mana qeerroos haa ta'u mana muzammilees haa ta'u mana qaba maatii qaba. Yaani jechuun kiyya bultii qaba. Nama waan biraa yookaan waan akkasii namni illee irraa shakkuullee miti. Har'allee isummaattu si hojii dhaabbate akkasumas illee dabalatee warri gaastii irrallee jedhee taasiif jecha taa'aa bule hedduudha. Nama hundallee onnee jechuun miti. Warri koomentii jala jirullee ka har'a nama badaa nama godhullee ka gaarii nama godhullee sababuma keeti. Kuni hunduu jechuu kootiin fa'a. Kanaafuu ammaati bakka bareedaa ijoolleen bakka jirtu irraa si fuudhanii qeerroo bira si haa fidanii yoo muzammil bira ta'ellee achi booda yaada qalbii takkaan gargaarsa keetti deebi'uun barbaachisaadha jechuu fedhaan. Akkas godhaa muzammil. Karaa gabaabaa amma akkattisii qeerroon amma yoo ammoo waan mushawwaraa jettan ilaa waan tokkotu jira keenya jidduu kana keessa yoo mushawwara bakka amma isiin jirturraa haga qeerroo biraa mushawwara barbaachisu taate anuu nan kaffalaaf. Yoo birrii 1,200 waan akkasii ta'e nan kaffalaaf wallahi nan kaffalaaf haga qeerroo biraa adeemtu jechuudha. Yoo muzammil bira illee dhaqu ta'e. Kana malee wanni amma gargaarsa isii maaliidha yoo jedhu. Soorti goonee haasofnaa. Mijatti ani gartee sawwaaq ergee fi bakka sanii baaseyyuu haga ta'e haga naan jedhamaa jiru anatu beeka. Mijattiin na biran dhuftu qeerroo bira haa dhuftu achitti gargaara yoo feetan dhiisa ani gahee kiyya bayadhe mijatti. Dhagai namni lubbuu si keessaa fuudhu hin jiru yoo ani gocha gartee waan dhiibbaa takkatti jechaanis tahee gochaanis tahee sirra godhee jiraadhe kunoo ummata kanaafotti baasitii badii kiyya san na saaxili yoo an farqii sirra qabadhe yoo akka jedhan kana gartee ani simiidhe ummata kanatti himadhu amma kunoo sa'aatii ammaa kana an kana booda harka keessaa fudhachuuf deema akka obboleettii xiyyaatitti si bira jira. Waan humna kiyyaatiin yeroo kamuu si jalaa nafu si gargaara. Kana achitti immoo ina kunoo qeerroos ta'ee nama tokkotti ofirraa si dabarsee akka obboleessatitti waan si gargaaru nama dhuunfaa tokko ta'ee si gargaaruu barbaada. Alayla muzi akkana godhi mee dubbiin dheeressinu ati mucattii akkuma jalqabdeen mushawara ergii fi yoo mushawara achirraa fidulee biri barbaada akkuma farsaan jedhe wal gargaarree qeerroo bira hageettu. Sigalee mucattii qeerroo bira ni qubsiifna achirratti immoo akkaataa yoo qarqaaramuun barbaachisaa ta'e haala kenna. Laakiin namni amma mushawara ergee uummatatti amma viidiyoodhaas baafte uummanni akka ati nagaa taate mucattiin tun si qulqulleessite akkuma kana goote ammallee mushawara barbaadi mana qeerrootitti kachi godhe. Egaa immoo akkaataa itti gargaaramtu Oromoon achitti kallattii kenna. Ofirraa baasuun amma viidiyoon fiddee askatti fiduu bichaa miti. Qarqaarsa isii hujii isii haga dhumaa deemi. Oromoo keessaa qeerroo nama tokko Oromootti as rakkabi. Kun amma ka fidde kun gastira miidiyaarra lafatti illee nama kana biraan nu gahii yaada jedhu qabaan. Eshiraa yaadni kanuma nama ala baay'ee tokko akka nama tokkootitti. Kamal Abazarri mee yeroo tokko na dhageeffadha. Kamal Abazarri qeerroo gadiin amma kama suluma fudhatee seene bakka biraa sijjammaan hin jiru. Miira keetaa. Amma dhageeffadha waan takka dubbadha tokkoffaa irratti quuftu. Quuftu idee. Wanni isin jechuu barbaannu atillee baga gammaddee baga rabbiin gartee cinqaa san keessallee si baase simaaf jecha cinqataatiin hin turre namni Oromollee miliyonotaan mana mubaarakitti finnee gadhiisiifne jedheen aanaa kan mubaarakiin achitti gadhiisiifne jedheen dhageeffadhu muzammil kunoo keessa jira. Walumaa galatti warri mana maakii jettan nuti mana maakii hin deemnu mana ajjechan irratti nutti labsame mana gartee achi keessa ta'anii garee maafiyaa 120 Itoophiyaa jirtu santu Suudii keessa jira warra muka hudduutti nama cabsiisu warra nama fixu ijoolleen tun duraanuu awwaalaa nama gaafataa turtanii warra achitti maqaan balleessaa turan mana itti arrabsamaa turre kana dhaynee achi teennee abbaan barbaade afaan keessa nutti hin tufu kabajaan immoo
mujatti barbaadanii misin mujatti isni baafna yoo ammoo mubaarak deemne achi taasifna jettan mubaarak deemi ammarraa qaablee anaa muuzamil dursaa kun waan ta'e dhaggeeffadhu birraa deemnee rafnaa isin immoo deema haasa'aa. Anillee asirraanitti dabala carraan haa kennu mubaarak. Ayyee. Baabashee maarree fi maarree ustaaz jinnii fi ustaaz jinni anatu isin sale ilmaan diqaalota akka jaarsatitti dhuftanii akka jaarsatitti natti dhuftanii nama akka tarabsiisin eeyyamu. Wajji dubbii fi hin arrabsin siyaasa akkanumatti hin arrabsin muzammil. Koottaa micattii nurraa fuudhaa gizee isiniin jennu mana ebaluu malee micattii sirraan fuunu jettanii deemtanii yakkamaa nu godhaa jirtaniimi. Ilmaan zinoota anatu isiniin jedhe. Isin ilmaan shiraati malee ilmaan dhugaatii miti. Qomaa tadhan. Kabajamtoota obbolaa koo Usmeenis, Muzeenis, Galatoomaa ulfaadhaa, Abdiinis ulfaadhaa, anatti siin buuse, ana qilqillee dubbii kanatti dhoggalchee silumaa keessaa ba'ee gargaarsaafan jala ture. Jalatu naa dawwalee misen jiraan Usmeen naa dawwalee Mubaarak mucattii fudhattu ennaan een jedheeni. Mana nu banennaan banaadhaan jedhe cufii banennaan wallaahi cufeen bane amma immoo ani shiira jinnii jaankaa keessan hin beeku obbo Rabbi dhimmuma keessatti kana booddee nan galchin.